Addunyaan bifaan burreedha, halluun ishee kumaatama. Hagamii turriyyuu waggaa kuma jiraatama. Aangoonis dhufee tara, qabeenyis fuulee bada. Rakkinnis takka turee baqatee biyyaa bada. Bara afaan qabatee hundumtuu sitti kaatu. Bara hundumtuu ol fuudhee harka irratti si baatu. Bara hundumtuu si ganee si biraa fagaatu. Bara firaaf alagaan cabsee foon nyaatu. Ati kabaadhu bakka dhaabbata tokko kan itti baqattee bultu gaafa dhiphinaaf rakkoo. Kanaaf of ilaali gaggeeffadhu karaa kee, hundaaf dhadhaa taatee hin ergisin garaa kee. Warri har'a si faarsu si sobaa si kijiba, daandii kee ilaalladhu boru bulee si dhiba. Gaafa tasa miidhamte konkolaataa nuun fiidu, haqa uummataa dabsuuf buutee baatee kan dhiigdu. Maaf gaarummaaf hin dhiigin isa jaalala danuu, saba keetiif ifaajii dhiigni ofii nama hin ganu. Alagaan maal nuuf godha nutuu waliif kafana, yoo rakkoon jiraates ofii wal yaadanna. Daddarbaa alagaa irra kan lammii keessiif hoyya, numatu waliif tola kan lammii ofii harki faaya. Hin fakkaatin yaa koode fakkaachuun hin ta'u, namni fakkaatee jiraate har'aa borus dhabaa ta'u. Kan fakkaatee jiraate har'aa borus dhabaa ta'u.